Nuti bara sagaltama keessa muudii wan jedhamtu abbasni akka kiisha haayinni kiishaan nuti beekan. No, 1991 dabra adda bilisummaa Oromoodha filannoo keessa baheessanii warra. Yaa warra shaartara diigerra nuti ni beektaa warra saayikila gara galchee oofuu turerraayi. Amma namoota dhuunfaatu jira. 1991 nuti kan qabsoo kana eegallee hangammaa. Kumaandoo turteera warra paarashuutiidhaan xayyaararraa bu'u ture shan yarna. Yeroo Oromoon Taanzaaniyaatti teettu nuti ammoo Oromoo Ugaandaatti teettu nuti Taanzaaniyaatti taa'aa ture. Guys, you know. Ani yaada dagaafsan Tanzaaniyaarraa ani wanni ture maali Zanzibaarin ture ani gaafsan viidiyoo keessa laaluun ture wal gizee wal geetessa. Ayaa aboo narraa itti himi abbo narraa itti himi. Ni yaadatta gaafa natti himi kana sheebar balbalaqaa. Gaafa Mugaabee dho'itu waarte. Akkas kun itti himi. Yeroo san jechuudha. Laal osoo hin nyaatin qooqa bullee albala malxaxxam jennee jechuudha. Rimdhee ciisaa ture jechuudha. Kilaashii 30 ammadhee ciisaa ture jechuudha. Makii yoo xiqqaatte yeroo sanitti jechuudha gara shugguxii 45 akkam baadhatee nu dura imalaa turte jechuudha. Maakii shugguxii barra cinaa Zimbabwe dhiifteeti taan Zanzibar taan Uganda dhiistee Keniyaa turte. Ani yaada dagaafa jaartee Roobert Mugaabee qabalaan dho'ite. Yaa gizee adama dhoomdir fuutee gara fuulduraatti ceetu san jechuudha. Nama hedduutu nu bira hafe. Assoon nama hedduu. Way maal yaadachiiftee. Yoo ka yaada daguyyaa san. Yaa guyyaa lagaati san. Tulluu cabbii irra ol baatee gizee jechuudha gubbaadhaa gallaatti. Ati waan irraafattu yaa. Isaan irraafana qabsoo Oromoo tan akkanatti asiin genneeti kanama Oromoo madaa gaggara galchitee nu arrabsitu. Gaafa kilaashiin xayyaarsa irraa agattu ni beektaati. Waa uzun. Ati san dhiisite gaafa laalka kilaashii tana akkamitti dhufaasan kana jechuudha ol qabdee jechuudha amma laal hin jiraa miti. Ol qabdee makii karaa kanatti akkanatti jechuudha karaa bitaatitti akka fakkii xiyyaaraati jechuudha xiyyaarri gizee kan kun mataan lafa qaqqabee ka'ee ol kaa'aa miti gizee akkasitti ol baasi jettuuf san hadhaa miti ka abboo amma maal goona gaafa. Amee dhiise yaa'u gaafsan bar maakiin gizee nan akka kilaash dhukkusu akka waan muuziqaa dhaggeeffattii bar dhaabbattee itti dannasuu turte kilaashan dhukkaasutti. Yaa isii yeroo san bar shugguxii hedduu fuutee deemti bar shugguxii isiin baadhattee gaara ceetu sana osoo argite bar. Dhiise yaada faatee garaa nan balleessine yaa'u wayi yeroo bar zamanni keenya sun numa ture bar zamana gaarii ture. Aara yoo san Oromoo wal jaalatti bar hicciitii nyaataa turre bar barreessinee kaanee nyaataa turre bar nuti. Wayi qiima walii yaannaa boo. Nyaataa turre yeroo san amma akkama Oromoon amma gandaan kutaadhaan wal arrabsitu kana bar. Akka takka nu awwaalaa jennee akka wal dura du'u ture. Amma gizee laalu. Black story waan jedhamu wayii jechuudha seenaa keenya sanatti fakkaata jechuudha. Abshiiraadha faatee zamana isaa illee numa deebisna numaa deebisa. Dhiisi. Maakiitti dhagaame laaliin booyin. Gizee shaabal balbalaqaa bira ato biraanuu jechuudha. Maqaan qabsoo yeroo sanii kan makiidha. Maqaa lama moggafamee miti maqaan qabsoo yeroo sanii. Shugguxii dhagaa. Yaa shugguxiidhaaf ammallee tokkollee jechuudha. Maqaa dabalataa wayii gadi qabdi bar. Eenyu gaa maakii maqaa keessa gaafsanii? Maqaa dabalataa wayii qabdi natti fakkaata. Yaa garaan badee ilaal maakii ilaala itti dhagaame ilaala hin booyin. Koloneel Caalaa maqaa yeroo sanii maqaa isiidha kan. Gaafsan ishii maqaan ishii wanni ture bar fitaawuraarii eenyu ture gaafa. Fitaawuraarii warda gorgos. Oh my goodness! La ilaha illallah, warda gorgis. Warda gorgis. La. Ada Fatih macam wallahi.
Osoo si hojii qabsaa'uu baadhee na qoccaa ture. Ay, chala yemal taate ati namoonni yeroo san waliin qoqqobsoon hundi si professional abar. Wati maala qabsoo kana keessatti bakka takka nu awwaalaa jennee bar nuti nama meeqaan nama dura dhaabbatee barboo mana rammee malkaa fa'a wajji jalrammee fa'a wajji. Afaan simurini badoo fayoo kayyadattu taate jechuudha. Badoo dachaas fa'a wajjin bakka takka nu awwaaltanii boolla takkatti jennee dinne nuti. A'uuzu billaa meedhiis. Doktara san qofa ka garaana balleessu dhukaasa sagalee dhukaasaa dhaqee achumaan milkee konkolaatee kara chaayinaa galu. Doktorri moo? Gaayyaa Doktorri barbaachi barumsaan nu gargaaru ture. Doktorri doktorri maal taate bar kilaashii fuunee itti kenne bar karatti gannaqee biraa kutee. Doktorri faan makiinaa teenya gisee cabxee fi nama keenya gisee dhukkubee eenyu tolchuu ture doktora faami. Yaanni tolchanii garuu iyyuu bar qabsoo kenna keessaa harka kennatanii miliqanii. Qabsoo isaan gaa karaa sammuutiin gaa isaan kan godhan karaa barumsaatiin. Yaa qabsoo karaa barumsaa eegalla jedhanii yeroo san harka kennatanii keessaa miliqanii. Baay'ee nu gaddisiise garuu doktorri nu keessaa hir'achutti yeroo san bar nama hedduutu iyyuu duubatti deebi'e. Naadoo nu duuba isaan gaa barreeffamumaa fi kana kanaan nu duuba turanii dippiloomaasiidhaan. Qabsoo Oromoo tana waa hedduutti as hin geenne nuti waan takka mukaa lamaa miti waa hedduutti as hin geenne dhiisi. Waa hedduutti dhabnee bargaa waa hedduutti dhabnee meedhisi. Waa hedduu bobbaanee waa hedduu baafnee gallee as hin geenne yaa caalaa fi amma yeroo akkana ciifnee jennu kana bar namni waamaa bari ruuza iyyuu affeellee beeluu se'u. Amma xurataa baanee barreesse waa Makiin bar yeroo sayyoo kalaaf zaate bar xiyyiitii bari takka bar meeshaa rabbaadhateen deemteen beektu bar boqoo kana keessa qabattee deemti bar. Aboo maal firii xiyyiitiif ilkee soo akkattii bar maakiin gaafsan. Yaa dhugaa. Ilkee maaliif rigatti beektu? Yoo ka yaadattu taate gaafa tulluu cabbii gubbatti ol baanee. Namni sin beekne magaalii jette Oromoon duraanuu. Gaafa tulluu cabbii gubbatti ol baanee harki keenya waan qabatu dhabee hunda jenne san jechuun bar xiyyiitii kana shugguxii kana jechuudha xiqqaate bar boqoo bitaa tan mirgaa tan keessaa bar sadii sagaranaa keessaa sadii arraba jalaan lama afaan qixxeedhaas akkasii yaaftee nu kennaa turte bar. Yaa namni sin Sammuu barraan paawara qabdi ni beektaa gaafa ijatan hundaa waa dhukkafti. Akkana ija keessa ganna maraanii namarraa haayinan ta'e sila. Waa garaan namatee agarra.